Nabiin keenna gaariin gaafa godaananii wanni nuuf dhaamanii akkam jabeessanii karaa koo jabeessaa hadaraa jedhanii. Eega waan dabreetti yaa obboleeyyan, rabbiin keenya kun hedduu faarfamuudha qaba, insha Allahu faarfamuudha qaba. Maaliif yoo jettan, rabbii fayyaa nuu kennee, yookiin bareedaa nuuf kennee, halqaa ilmiidhaa nu jiraachisee, iddoo bareedduu, iddoo filatamtuu, iddoo jaalatamtuu birattillee iddoon jaalatamtuun iddoo mahalli halqaa ilmiitti ummata islaam. Kanarratti rabbii keenya ni galatoonfanna moo hin galatoonfannu? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii guyyaa kanaan nu eegee, bara guutuu nagayaan barataadhaa baatanii, barnoota keessan shugulii takka malee, maani'a takka malee nagayaan qaraataa qaraadhaa baatanii, yeroo kanaan rabbii isin eegen, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaaf jara keenya, dhaamsi irra isiniif qabu nasihaa mataa keessanii, nasihaa hawaasa muta'allimtoota kan muta'allimtootatti hirkatanii barnoota barataa jiran. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallami beekumsa kana naaf dabali osoo je'uutu addunyaarraa baqate. Jara keenya, wanni beekuu qabnu jechuudha. Nasihaa wanni jiru himamee jira, ganas ni himama, itti fufa, hin dhaabbatu. Hanga ruuhidhaan jiran inni jadiiduma, ittuma fufa. Kanaaf muta'allimtoon wanni isaan dalaguu qaban, wanni isaan irraa barbaachisaa, hadaraa hadaraa, bakka deeman sanitti warra booji'u malee warra booji'amu rabbi isin hin taasisin. Aamin. Booji'uu ni barbaadaniimi? Booji'amuudha feetan moo booji'uudha feetan? Mee warri booji'uu feena jettan harka baasa. Bareeda, insha Allah. Isinis booji'uudha feena jettani? Ni booji'amnaa jettan moo ni boojina jettan? Maasha Allah kaan, alhamdulillah rabbil aalamiin. Wanni waan kana je'uuf, namni hogguu halqaa ilmiidhaa tanarraa galee je waa lama callaadhaa beekadha. Namni hogguu gandatti gale hiriyaa laallachuu hin qabu. Fedhii kan dhalaa haa ta'u, kan dhiiraa haa ta'u, gonkumaahuu hiriyaa gandatti hafte san jarri sun isa haa laallatanii malee inni jara laallachuu hin qabu, akeekkadha. Yoo kasaatan sadarkaa irra ga'uu dandeessan. Yoo obsa qabaattan bakka ga'uu dandeessan. Waan rakkattan hundi yoo gadi ciniinnattan bakka gahuu dandeessan, jara keenya. Namni tokko hogguunii fi galee, inni dhiiraa tokko dardara akka isaatti achitti argaa jenna. Wama takka illee faayidaan inni irra jiru hin jiru, akkatti beeki. Wallaahi ifaa bilis yoo taate coree qaba'ee mataa fu'u malee wanni biraa takka hin jirtu, akeekan. Ijoollee, ni beektaniimi? Wallaahi namni isin duuba irratti hafee huma humarra hin jiru, namni wahirra jiru isinii, akeekadha. Uf hin tuffatina, waan bareedduudharra jirtan, waan irratti asittis nama fayyadu, waan aakiratti illee nama fayyadurra jirtan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diin kun akka asirratti nama fayyadu hin himne? Hin himne? Dubbadha, afaan kutubarra hin jiru waan ta'eef. Asitti nama hin fayyadu? Aakiratti hin fayyadu? Allahu akbar! Diin kana dhugumaan qabanneemi? Yaa Rabbi keenya, irraa of duuba nun deebisin. Warra bakka ga'u Rabbi isin haa taasisu. Bakka deemtanitti yeroo teessanitti fayyadamaa. Kitaaba barreeffadhaa. Kan qaraatanii bira dabartan dubbisaa. Qo'annaa geegessaa. Jarjarri ammoo hin barbaachisu, gonkumaahu waan jarjara jedhamu itti hin seeninaa. Waan ahkaama, waan wantoota adda addaa laalchisu itti hin seeninaa, jara keenya. Akkana moo akkanaami? Dhaamsun as dura isiniif dabree jira. Dabree jira. Dabree jira. Warra hojiitti hiiku Rabbi isin haa taasisu. Nama munkara balleessinetti munkara warra gadhaabu Rabbi nun taasisin. Munkara balleessinatti warra munkara gadhaabu Rabbi nun taasisin. Mee waan ajaa'ibaatiin siima gaaf tokko darasoonni namaatu du'eeti janaazaa deemaa jiran. Kana edaa shaggooyyee ni beektanii mi? Ni beektanii moo? Daansii hin beektanii? Hin beektanii? Itti jirtanii beektamoo akkamitti beekuu dandeessan? Itti jirtanii? Itti jirtanii? Moo dura itti jirtan ta dursan itti himaa jirtanii? Eewwas. Kana darasoonni karaa deema jiran heddummaatanii namaatu du'e irratti salaatuudhaaf karaa deemaa jiran. Dhala keekkadha. Namni nama hedduu kana keessa jarjaraa jira, tasgabbaadhaa jira, nama taakka lamatti waan takka gadi dhaabsisuu jira, ka ammoo ammumaan tanan horaa ammumaan tanan dhalchiisa kajuu jira. Ni danda'ama? Amma horanii amma dhalchuun ni danda'ama? Hirima inni dhalatu kun bara waan ajaa'ibaati heeka. Ammumaa jaartii hojii rafanii ammumaan ilma lafa kaanni ta'a. Dhawaatan nuxfaa tayaa, alaqaa tayaa, mudugaa tayaa, fakasawna al-izaama lahman summa anshaanaahu khalqan aakhar. Rabbiin keenya dachii tanaa fi samii likkii guyyaa jaatti uumee jira akeekkadha. Laala akkasitti akeekkadha. Kana amma ni deemanii osuma deemaa jiranii jarjaraan namaa ni jira. Edaa ijoollee jimoota keessaa wanni ni beektanii mi raadiyoona soonii jedhamu tokko ni beektanii mi kana itti banataniiti dhakaa itti cabsatanii jimaa afaan kayyataadhaa jiran shaggooyyatti mirqaanaa jiranii akeekkadha. Shaggooyyatti mirqaanaa jiran akeekkadha. Kana jarjaraan ni jira. Isaan nam shan ta'aniituma darasoota keessaa wal filanii haayaan isaan jedhanii duubatti hafanii bara. Hogguu duubatti hafan darasaan ni kutte oli'aati. Tokkoffatti maal godhu dhaqaniituma ulee fudhatanii sooni san caccabsan. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati' fabilisaanihi wa in lam yastati' akkasanii mire harkumaan balleessinaa jedhaniituma ulee raadiyoo adda cabsan. Hogguu cabsan ijoolleen edaa gamana guutuu gamanaanis guutuu hara hundaan guutuu ijoolleen shamarranii gamaa gamanaan guutuu kana gaa edaa isaan taataa qinnunoo gamaa gamana guutee quban qabdu ijoolleen amma darasootaa kun. Dhala keekka kana galawii gizee dhagayan namni gamaa gaman asoo aboo maali maaltu maal ta'e jennaan darasaa takkaatu karaa yaatii daansii hin taphatinaa nuun jette shaggooyye hin taphatinaadha. Ee hin taphatinaa jaan hota jaan amma ijoollee saniin namni eega isaan nama shani hota yaaman ijoollee dhibeetaa meeree hogguu wanni akkana godhan hota hogguu jedhe isaan nama shani ni dhufanii hotu faaxumatis namni eega isin nama shan namni shan hota achi keessa isinis nam shanii mire as baha banaa reedoo kameraa fidaati bar kana cabsitee darasaani bakka san daleeyde immoo daakuun sun gaari amma kana ni fidan reedoo kameraa itti cabsan ni fidanii faaxuma koota asis nama shan atis koota as bahi darasoonni as dhaabbadha bu'aa walitti itti bane immoo inni laal janaazarraa oolanii guyyaa guutuu daansii taphataa oolanii Oromoo ajaa'ibaa. Amma kana tokko taataaqichi gamanaan jira Faaxuma sirriitti itti luli jee guyyaa guutuu dhadhaadhaan turaab godhaa oolanii darasaa warri duraanis waa hedduu walitti makataanii beektan waa hedduu matarra kaayyataa galgala ormi ka jiruu qabne kun warri daalachaya kun kara manaa galanii yaa jiran. Dhala keekkadhu. Munkara balleessinatti ufii daansii taphataa oolanii galgala eessaa dhuftan boo akkumatti foffoolatanii nurra achi siqaa ittiin darasaa. Maali boo dhadhaa sirraa kaa achi siq ittiin himne ittiin himne keekkadhu. Amma tana gaa itti himan taa kan lamatti yaa boo karabbi lubbuu nu baasu dhufnee kaane arra. Karabbi ruuhii nu baase hin dubbatina. Maal taatan isin eessa ooltan edaa wajjin bakka salaataan dhee hin dheene nuti bar jimoota keessaa sirbatti oollee jeen jee tokko. Akka san akka hin taaneefin isinin ja'a. Laali munkara balleessinatti munkara akka gadi hin dhaabne. Jarjarri qaayidaa isaa gaarii miti. Way balleessaa waan ta'eef warra tasgabbiin deemu Rabbi nu haa taasisu. Warra tasgabbiin deemu Rabbi nu haa godhu. Nullee teenya Rabbi isin haa milkeessu. Biqila bakka gahu Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah. Warra ofiifis fayyadamee hawaasa fayyadu Rabbi isin haa taasisu. Bakka gahuu ni feetaniimi. Aba warri sadarkarra gahuu feetan ni feetan ni barbaaddaniimi. Akkatti harka achi bani bis takka insha Allah. Rabbi kadhataa jirraami. Rabbi bakkaan isin haa gahu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbal Aalamiin. Yaa Zal Jalaali wal Ikraam. Warra bakka gahu Rabbi isin haa godhu. Warra ofiifis fayyadamee hawaasa warra fayyadu Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam ardan xayyibaadhatti fakkeessee jiru riwaa Bukhaarii keessatti nama tokko hawaan barate ofiifis hojiitti hiiku, kanamallee itti yaamu, ka ofiifis itti dalagu, ardan xayyiba allatti qabilatil maa, ka bishaan qeebaltee fanafaallahu bihinnaas, namallee itti fayyadee irraa obaafatan, irraa dhugan, namni hundinuu faayidoolee adda addaa itti oola. Nama akkasiis ardan xayyibaa Rabbi isin haa taasisu. Akki jee imaamticha tokkootu ilmiin tun tajribaadha, kun egaa kitaabaa miti, ni beektaa miti tajribaa waan jedhamu. Ilmiin tun nama abuurtii jaan abuuruu ni beektanii abuuruun jaan tuni kanniisni hogguu bakka takkatti galuudhaa ka'e abuuruu dura deemu waan si ajaa'ibsiisu. Kana kanaami tanni beektaa miire abuuruun dura deemte badheexetti bakka silaa mootiin itti galu, bakka hawaasni bal'aan isa boodarra dhufu itti galu san dheexee irraa maraan marti. Yoo bakki sun bareedduu taate dhaqanii yaamanii wanni hafe dhaqee itti gala. Warra san Rabbi isin haa taasisu. Ilmi waan baratan yoo hojiidhatti hiitan, tokkoffaan waan baratan yoo hojiitti hiikan taaftellee siif galte akeekkadhu. Taaftelleen waluma faana sitti galti. Hogguu dhaqanii abuuruun sun dheeyxee waan jiru irraa laaltee dhaqanii mootichatti himan, mooticha hawaasa akka jirutti buqqisee gaagura sanitti gala. Ilmiinis wanni haftee nutuu bakka arganne jettee wal yaamti, ta hafte hundinuu dheeyxee xabbicha sanitti galti. Akeekkadha. Waan baratan yoo hojiitti hiikan yaa milkii, waan baratan yoo hojiitti hin hiikin yaa hongoo. Akkuma hadiisa sahiha keessatti jiru, nama waan barate hojiidhatti hin hiine Nabi Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan Rabbiin isa godhu ibidda jahannama keessatti namni hundinuu quba qaba, hadiisa riyaadaa sani jechuudha. Kanaaf insha Allahu warra waan barate hojiitti hiiku Rabbi nu haa taasisu. Walumaanuu warra nagayaan adda bahee nagayaan walitti dacha'u Rabbi nu haa taasisu. Aamin, aamin. Hadaraa, hadaraa, bakka deemtanitti yeroo teessanitti fayyadamaa. Alwaqtu kassayfi in lam taqta'ahu yaqta'aka jee. Lala keekkat yoo bakka deemtutti ufiifis fayyadamaa hawaasa warra wajji jirtu san sharxii laa ilaaha illallah barsiisi. Namni salaata hin beeku. Laa ilaaha illallah barsiisi, arkaana ishiidha hin beeku waan ta'eef. Salaata arkaana fi shuruuxa hawaasni hin beeku, bakka jirtutti bakka dheeytutti waan kana hawaasa nu barsiisa. Hogguu bakka itti soomante isaaniitti hogguun fi yeroo fixattee jette yeroodha kara majlisa halqaadhatti deebi, akka reefu siin jedhu sanitti booji'iitii hin booji'amini. Booji'amuu jechuun ati achumaan jarri si hambisuudhaa beeki. Booji'uu jechuun ammoo nama achi ijoollee ganda sanirraa guurtee fi warra barsiiftuuf san hariyaa bichaa irraa nyaatuu miti. Ofii irraa fayyadamuu bichaa miti. Bu'aa tantee bichaa irraa buufachuudhaa miti. Isaaniifis bu'aa buusuu, ofiifis bu'aa irraa buufatu, hawaasaaf bu'aa buusuu jechuun ijoollee achii san guurtee halqaa fiddee ijoollee san barsiisuu fi nasihaa isaaniif yaadu, warra tartiiba saniin nasihaa waliif yaadu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nagayaa warra adda bahee nagayaa walitti dacha'u Rabbi nu haa taasisu. Umrii dheertuu riskii bal'oo Rabbi isiniif haa kennu. Warra gartee waan kanarraa bu'aa bareedaa buufatu Rabbi isin haa taasisu. Wa akhiru da'watii an alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nabiin kenna gaariin gaafa godaananii wanni nuuf dhaamanii akkam jabeessanii karaa koo jabeessaa hadaraa jedhanii.